Nagaan keenya kabajaa fi jaalalaa bakka jirtan hundaatti sanaa dadhabu kabajamtoota daawwattoota TV Mo'aa. Kun yeroo galateeffannaa fi dhiifamaati. Dilbata yeroo hundumaa galtee sanbata Mo'aa ta'uutiin isin bira dadhaba. Keessummoonni keenya namoota jireenya isaanii irratti dhiibbaa uumanii darban ni galateeffatu. Tarii kan gaddisiisan yookaan isaan gaddisiise yoo jiraate ammoo kan irratti dhiifama gaafatanidha. Kana qofa osoo hin taane seenaa jireenya isaaniis kan irratti dhageenyudha. Hedduun keessan jaallattanii akka dhaggeeffattan irraa barattan homaa shakkii hin qabnu. Egaa har'as keessummaa jabaa tokko qabadheetiin jira. Muuxannoo bu'aa ba'ii jireenya isaanii ni kaasna. Namas ni galateeffanna, dhiifamas ni gaafanna. Isin turtii keessan aga dhumaatti waliin akka taasistan affeerraa koo kan kabajaati. Egaa obbo Akshumaa Bagaa nagaadhaan gara istiidiyoo Mo'aa dhuftan. Isinis baga nagaan nu eeggan. Irra deebi'ee ulfaadhaa jechuun jaalladha. Keessummaa sagantaa koo kana ta'uu keessaniif sababa hedduudhaani. Egaa obbo Akshumaa teessoo eenyudha mee daawwattoota waliin wal nu baraa? Ani maqaan koo Akshumaa teessoon jedhama. Barran itti dhaladhe bara 1948. Godina Wallaggaa Lixaanaa Boojjii Dirmajii gandeen namaa bullittan dhaladhee jechuudha. Egaa umurii dheeraa Waaqayyo isin ilaateera. 42 jechuun yeroo dheeraadha miti? Yeroo dheeraadha. Gaammallee dabalee umurii kana caala isin ilaatu. Nama waldaa kiristiyaanaa keessatti dhiibbaa guddaa uumtanii dabartanidha. Uumaas jirtanidha. Nama maatii hedduu qabdan iddoo gurguddaanis ijoollota gahattanidha. Waldaa kiristiyaanaa hundeessuu, bu'uureessuu irratti hojjechuu haga saba kaasin odoosii hojjechuutti deemtanii jirtu. Mee xiqqooma ijoollummaa keessan nu yaadachiisa. Akkamitti yaadattu bara 42 yaadattu of duuba deebitanii? Bara 1962 kananitti yaadadhu waaqayyootti namanii bara sana. Waaqayyoon amanuun naannoo koo hin jiru. Naman irraa sagalee waaqayyoo dhageessin qabu. Garuu dhiibbaa rakkinaa mana abbaa koo yookaanis immoo haati koo qaalluudhaaf waan qabaniif rakkoo guddaa keessa waan jirruuf namni waaqayyoo waaqessuu hin jiru ture. Gaaf tokko qaalluu tunatti kakate ani nama waggaa 12 najjoodhaa deemsa sa'aatii 3 walakkaan mana barumsaa Dajjaamash Morodaa Isammaa Abdiisaa Aagaa jedhamu kanaan baradhee gala. Miila koo qullaadhaa. Qunxaa kaakii baalawushaa jedhamuun uffadha. Ganamaa mulluu boqqolloo mana gaadheetu yaadu. Ati koo yommuu naquu qaalluu itti dhalatee lafatti tumaa hunduu yaa'ee itti sagada ture. Natti kakate qaalluu kanatu. Qumanatti qabee abbaasaa isaa. Birraa farfaasaa naa qaluyyuu nan galaafadhee fartuuttee kana nan galaafadhee deequu kanatti qabe. Kana booddee waaqa jiraasaa hin beeku waaqa tolfamaa waaqa suurri keenyaa. Sana booddee namatu walitti dhufee maabarii dhuga safara keenyaan farsoon buusan ture. Akkanitti maqaa waaqayyoo dhagee. Asmaarii tokkotu sirba. Warra wangeela diimaa warra seexanaaf diinaa hidhee sirba. Misiyoonii. Warra wangeela diimaa warra seexanaaf diinaa hidhee sirba. Misiyoonii immoo nan dhagaa najjootti. Misiyooniin seexanaaf diinaa jedheen badee dhaqe. Sanbata dhaqeen mana jala dhaabadhe. Namni taa'inaan jedheen jiru anis olillinnee dhaqee mana waaqayyootti girgiddaa mana waaqayyootti naqa hirkadhe. Baqadheen naqa jechuudha. Sanwaan. Duyi seexanaan irra darbe. Sanaan kan wal qabateen 63 waldaan kiristiyaanaa hin jirtu nama 7 ta'aniitu qorqorroo 7 fidaniitu iddoo abbaa utii jedhamu sabni tokko nama 7 ta'anii ijaarratan. Ani immoo achitti sagalee waaqayyoo waan hin dhaga'eef achitti hin dhaga'ee faarfannaa tokko faarfadhe. Yesuusiin amanii yaa nama. Balballi waaqasi banama jedhee faarfadha. Wangeelli faarfadha hin jiru. Nama wangeelli lallabu hin jiru. Ani kanan dhagee achitti faarfadha. 63 jechuudha.
sanumaan waldaana cirre ture oolee bulee qoratamee lubaa kutaa sana buushu yeroo sana lubaa gammachuu danuu jedhamu sabakaa sana kan wagganummoo qees wadaajoo xabaluu jedhamu dhufanii waldaana achitti ijaarameera jennaan dhagaanii iddoo sanaa gara iddoo kan biraatti akka dhibutu koorsanuu kennanii jechuudha. Gaafa sanaan amani akka ittiin dandaqe. Ganama dhiba seenaa waggaa 53 kan isin nutti himaa jirtanii waan akkasii dhaggeeffachuu caala wanti nama mararu jira yaadu. Garuu ijoollummaa keessanii akkamittuu amanuu bira iyyuu hin ga'in dhalattanii haga of bartanii booda yeroo sana haalli ture ijoollummaa keessan akkamii yaadattu? Ani ijoollummaa koo akkan itti yaadadhu isuman dhaladhe sa'a tiksee hin beeku guyyaa tokko sa'a tiksee. Sa'a tiksuu baan kun baasee jennaani utuu sa'a tiksuu midhaan horiin abbaa godhate midhaan namaa nyaate. Horii sana qabataniitu lafa daanyaatti geessan. Sa'a sana abbaan koo achi jira sa'a sana fudhatanii galanii anaana barbaada ka'an. Gaafa na barbaada ka'anii halkan nan fiiga bu'aa. Yaa waaqayyo abbaan koo karaa taa'ee na reebuudhaaf hiddii keessaa na dhugatee na eega. Yaa waaqayyo abbaa koo na reebsisiin jedheen guyyaa halkan dhiyaa fiiga. Waaqa akkasitti na waamu bareen beeku nama waaqa na biratti waame mana keenyaa jeebboo na biddiloo akkasittiin qaalluu waaqessu. Ani beeku na namarraas hin dhageenye. Yaa waaqayyo abbaa koo na reebsisiin jedhee utuun bo'aa fiigu abbaan koo dhagaan. Lakkaa mucaan kun waaqa waame sirree bunaan jedhee dhufu hin haammatanii na fudhatanii galan. Keessuma kootii jalqabuma maqaan waaqayyo akkasumatti naa kenname. Tumaatiin iyyuu hin amanin jechuudha. Tumaatiin hin amanin waan tokko hin beekin akkasumatti maqaa waaqayyo dha'uu bare. Dhiibbaa akkam akkamiitu sinirra ture egaa erga amantanii nama torba taatanii waldaa kiristiyaanaa hundeeffattanii dhoksaatti waaqeffatuu kadhachuu jalqabdanii dhiibbaawwan akkam akkamiitu ture ulfaataan turre yerichi? Yerichi ulfaataa gadhee ture. Amma dhufanii waldaa sana fuudhanii tulluu lamatti tulluu tokkotu jira morma lama qaba. Tulluu bolleedhamaa morma isa tokkotti warra baabbootu waaqessa. Tulluu morma isa gara gajjallaa immoo warra hin himaayitu irratti korma qala. Tulluun kun kodhaa kormaa jedhu achirra wantiitu dhaabataa gaafaa wantii ta'anii dhaabataniitu achiiti jira wanti fuudhanii ittiin gaafa abaarsaas gaafa eebbaas godhan tokko jira. Isa fidaniitu achirra dhaabu gararraatti warra baabbootu korma qala gajjallaatti warra nimaa korma qala. Tulluu kanarratti gaafa dhufe waldaan kiristiyaanaa achirratti akka inni ijaaramuuf achi dhufnu achi nuu gannanii achirratti mana ijaarrannee gaafatti gallu utuu oolan bulli nama tarrafaa fayyisaa jedhu tokkotu amanaa keenya dhiyeessan du'e nama boolla qotee owwaaluu dhufe. Tulluu sana namni tokko. Hundumaa gaafa namni calluu gadee irraa godhee reeffi namicha lafa oole. Akkam goona reennaan namni lafa kana tokko hin jiru jennaan naqee maqaa abbaa filmaa kana furuu qulqulluu godheen gasoo harkaa fuudhee naqaa tokko lafa tumatti. Kana booddee boolla qotanii ani hin duunee boolli sun akkasitti namichi sun owwaalame. Sana booddee manni sun eegee ijaarame booddee rakkina gurguddaatu ture. Abbaan lafaa dhufee lafa qorattiin ijaarratan jedheen isilaa wanni giraamaash hirphaa dagaagoo jedhu dhufanii qabatan. Lubbu wadaajoo xabaluuf birrii nu buusiisanii birrii torbaatamaan dhannee bitannee jechuudha lafa sana. Birrii torbaatama buufneetu lafa sana bitannee. Achirratti ijaarrannee lola guddaatti ta'ee dirree sana namni hin darbu tulluu sana jalaa barmaatilee waraabessi nama nyaachuu qaba. Lola guddaa qaba jechaadha. Daakoo nama wajjin baradhu bara 59 lookoo jedhu lookoo qannoo jedhu barsiisota gochameetu barsiisa aduu qalettu na biraa baratee galee gaangoo baasatu barbaadu ulaa sanatti waraabessi nyaate. Sanaaf lola guddaa qabachuudha ulaan sun gaafa 65 waldaa sana eebbisanii waldaa nu godhanii galanii. Ani barreessaadha.
mana itti qophoofne galgala dhiisifannee haasofne utuu gallu galgalli ji'a. Lafa sanarratti nam marfame. Waldaa kiristaanaa dhaamnee barreessaa ta'e jechuudha. Gaafa waldaa sana eebbifne yommuu naqu namni lamaa karaarra dhaabatu. Tokko akkas sokkee tokko akkas sokkee. Wal geggeessanii galuun inni gidduu darbe. Namni garas ga'u inni garasii dhufee garas na bukkee geeraa inni goodaa dhufee natti dhiyaateera. Sana booddee yommuu akkas ilaalu jirri lamaan gidduu nagashaniiru. An of teellana qalama tarkaanfadhee yommuu fiigu afur tarkaanfadheen shanaffaa irratti mataan galagaleen naqee bu'u bishaanii galite. Jarri sokkeen inni bira darbanii lagalitan. Ciisee mul'aalee turee ilaalu jarri jira. Muummee darbee mana namaa jira achi bayyaan dhadhee ka'ee fiigee yommuu naqee mana namaa sana dhageetti dhiitu akkuma carraa ta'e cufaan qabu dhagaatti gangashu moonyee itti gangashu manichatti. Hedeen abadame. Abbaan manichaa jaarsa nama guddaa waggaa dhibbaati jaartiin jiru. Ollixee eenyummaa koon itti himee mana nafatti dhagaatti guurre jechuudha. Akkasittiin chaalenjii guddaa akkasiis waaqayyoo iddoo sanaan hambise jechuudha ulaa sanatti yeroo sana. Waan nama ajaa'ibudha egaa sana booda hojii dhuunfaa keessanii maatii keessan gaggeeffata. Waan hojjetattan hojjetata. Waldaa kiristaanaa babal'isa. Gahee akkam akkamii baataadha egaa kanarra geessan? Egaa maatii kan waaqayyo naa kenne maatii 10 qaba. Dhiira 6 fi dubara 4 qaba. Sana hundumaa qotachaa, aramachaa, dubbii waaqayyoo immoo barsiisaa, babaduwaasa jalqabaan ijootti baradhee, toora jalqabaa haayiraa dhufanii barsiisanii. Sanumaan barumsa isaan naa kennaniin dubbii waaqayyoo saba waaqayyoon gahaa. Keessa deemee immoo namoota mana waaqayyootti waamaa, kottaa amanaa, kottaa kadhadhaa, kottaa waaqaaf jiraadhaa jedhee mana keessa deemee waama. Sagantaa galgalaa guyyaa qotaa oolee ijoollee koo guddisaa sagantaa galgalaa geggeessuun halkan nama fudhee ijoollee tokko lama fudhadheen dhaqee sagantaa mana namaatti dhaaba. Sagantaan dhaabe sanaanii har'aa mana sana keessaa waaqayyoo nama guddaa baasee faarfattuu taatee amma Adaamaarra kan jirtu jirti. Kana duwwaa siminii ijoollee nan barsiisa ammoo baradhe walitti qabeen dargaggoota nama 12 barsiisee har'a dhuguu guddaa jiru. Doogu guddaa irra jiru har'a. Nan barsiisaa mana keessa deeme nan kadhadhaa, mana keessa deeme sagantaa dhaabaa, maatii koo nan barsiisaa, maatii amma nagana nan barsiisaa, nan qotaa, nan aramaa, nan soqa. Kan hundumaa danda'een hojii waaqayyoo safarratti baadhu hojjechaa ture. Egaa gara sabakaatti gara sinodoosiitti waamichuma sanaan deemtanii wantoonni hojjetaa turtan bu'uureessuu waldaalee kiristaanaa dhuga ba'umsa sana dabalatee maal maaltu jira? Egaa ani 65-96 sabakaan ijoo keessan ture. Yeroo sabakaan ijoo keessa ture lubana wadaajoo xabalu sabakaa laafi turanii ani immoo ittaanaa jaarsa waldaa ta'een isaan ittaanii geggeessaa ture. Yeroo sanaa boordii sinodoosiitti argamaan ture waldaan kiristaanaa kan isheen nurraa barbaadu waan isheen qajeeshu jaallattu waan isheen hojjettu waldaan kiristaanaa yeroo banamu na waamu wajjiniin deemee hojjechaa ture. Amma sabakaatti amma sinodoosiitti. Deemee yeroo pireedikootii isaanii wajjin naqee hojii afuuraa wajjiniin hojjechaa ture jechuudha. Haa ta'u mee mudannoon erga amma bara 1995 kaasnuuti yeroo sana gahe waan waggaa 50 dura haasaa jirreen irra wantoota waggaama 20 dura ta'an immoo waan inni isinii gaafadhu keessaa waldaa kiristaanaa keessatti illee hagaree bamuutti geessaniittu. Sun maalirraa ka'e dhufee akkamitti ta'e? Waa'een waldaa kiristaanaa keessatti dhaanamuu koo hinaaffaarraan ka'e. Amma waldaa kiristaanaa akka ammaa miti mallafti sun moggaadha. Luboonni keenya baay'ee miti yeroo sanaa luba 3 fi abbaa wangeelotaa 4 turanii tokko keessaa hin boqotan obbo Taafasee Fufaa kan jedhan. Kanuma qabu lafti sun immoo fagoodha.
kanaf akka jarsatis akka wangela witis huntuma matan kabaden sabagana wajibu barsizan ture hinafan jiraga gamun nafan dubbi waqayyo lallabu hinafan dubbi waqayyotti namota fideni amansisu godoba ye jige godoba yuka sidaba ye to ave abdumani biyisuni wandira maini kallacha qab waraba kallacha iram kallacha sana tullutti fidu jiruwechu nagaa tullun sun ulan sun ulawa qayyon qaba dubbi wa qayyon qaba mu lafatafe inafan gunye jira nafa wa dubbi wa qayyon gankau ani jolle gara parfanat finne safelota guddivne woyaw disivne leenji kenanyira ungelele labanyira chodo walda ke sarabne ungelele labanyira kana bodde san kopani ru le lafakatani nakatani ru ndenu achoratru veina mana rebnarke kana bodde walda sana kani waqesu qoma afur buya innamai sole biloe namocho jirri kuni qoma afuri inkaanu dumtu kaani uwereni yeni tabitin yere gamo qabate gamagama gafa san qabatan kayini ye waye ko tv yote inim tokko arkol kazina ana karreba yote imma ko kesani tokko litna inni jaba suwa kayo ana rajira sawabi kanaf ana sajal qabamini ergamonni waqayyo ergamonni ngela paulos fa petros fa reba matroni waye ko kesani militna arka gafa nol kasu ega inno imma ko kesani litna jereni isin kala kanwana fe sanini singavanne debe ongelako tilalle bor debe ongelako lalle kasatina gana majaiba mali flafte sonolda kristianan alame de chetin sanni guddamiti kanumada me hatau bishani no nyatam tani bekto eyen bishani nyatamera ani kudasagal chatami lama yatami tokko nase ga favori abanko yai avjere ni garene jorvan ani moganko ka befinne kanavi ga nase ga favori abako ojinu tuddo sana gallu goro malka jene mo yomugenyu malka ngu de chevedeta kanabode ani yolle duri da gombo jirbier kampwa ja gombo duri ufada kumta ihe akaki balosha ufada abanko anchinni fatu ko burtanchinni jalatina talafatu retikoti fatu botiru rikatu gango yapu malkabra gani tu no delatan telat gafarannu khara gango kalesra dente malkan bishan chapsera gango nette milishe lafa debe inkofte ngalagal takka gango nu raola takka gango zo nu jalaola sanan akmetri diploma sadi malkake sadi ergi sana bodde erga fagodemne bodde an bishan qofera himbekon wan tokot bishan geza ola darbate bishan geza gafaga ne darbatu ola darbatu sokorru lolan gedi dufise gara bishani tegejelu tuture nan erge je kon erge harkanin kabatte gafa malkanzu nyatu jolleni tike nemilama tokodur tokodira jiru ama gamanu itichewudaf jenne bishani yade achi saate sunu argu iyafi guzan nemigeru lafasan injuru neminu dirmatu lafisu mugada kanavi gafanno la darba tani shokorun qabad ijolle wor iyafi gan sunu argani ufani harka ko qabani walla argisan nagar gareni chu abanko jamille ke sami bishanke amille ko qabatani harkana bafatani walla badan nambaye duddetina fudani galani bishangara ko gesa basani abanko chotidwan gangol se chotiduti annam bayda akuyum sana daddabani san achumat gangol se chumat duwetute khora chotfanni se angarochim nama chaif wogga afurta mission arraychu jaatami tokko nase gaf afuri wogga shanta mission wogga shanta mission natfakkata ga senana ma jaibuda anga faturtani sanabba kesani lek ani kuli di raf ko tesoda tokko sendur satre enko anga fijur jero anga fijur
maalifisin filature to dirbiraru sinin fulatani mafde maliga la yerosana angafiko namojiti namojiti nama angafiko banko angafi sa angafike jarsa namafu emana kabureyo wori dubara ammo gangafike rumtetti an yerosana nama gango qabudaf malu dechoda sambira jirto eyye ega mudanno nama jaibuda nakasitti yanne tari sin bishaninya tamtaniya fuda geera abbanke sanin mo guye sana daddabanin mo ndimo seina brada ega hatau namatti tola bwa baini oji dunfa hojjetata mati kekkesa tajajila barsisa walda daba sinodo si kesetti sabaka kesetti qoda fudacha buggota shantami ol shantami afrif shani ol tankana namagati gudda bastani da wantefi harrarate sani wonto ta darban kana undakami yadattu ani akadinge ta yadadda malefi tokko waqayyo gafa namawamu namaduwa mamini ayana sadna magenna dandetti sadna magenna natu dandaye miti undwa sa waqayyo tuna dandaye ani jinan jalladda ani parce que ufayu parce que sera wane ningode ninjiru tukeru mati gutta kana parce que sudaf mati gutta kana jiraachi sudaf ojjechu narajere jere den murtese gafa murtesu nankota ijolle ko hundu bezani manwaru zati akka gafa akka galani ni hundu mtisani hujitu bobo tokofa shakala kambran gaban mbarze ne manno waga itu guddadan gafa jimaata shakala deku waldanu rafa goda ani mokarata yenega dukayutu dukana fuude ngala sambata gudda farfatani ware boddemo qarati titti min ansani qabatani wan qabatan qabatani tu labrusa sani de acci soji waga yo keol sagana gudda waga yo ngala te fadani isadufan immo ganna kana mo hujina gargaru bunan nabu qoccho mukattimuru sambata rogalani anisnanu jetta gadinda ochodo suma kana wallan so akasitin hojjenne matin kun yobaratan gaf tokko jirinjani injijira majere akasiti yadin jolle kana itimutto jede versise sanis bore kuratani onne kuratani manavaru sa utu wan kan brantinin den baratani sadarka kana gaudanda amma kurana nun sani doddo kapatani jiru amma waqayyo nagalatu worri angawa dogo gudda jiru jollen worri sambodes bayen sani jere jiru shenkan yarunde mana qabditti worri kan mo fitani amma rawatani ega hojiru barbada kana gesa ne murasi jiru wechu kana nabren jire ni samatu wal gargare addan fin binel wagana gesa jiru ndisariyo eduna mattetola ga waqayyo daddabbi kesan lafatti ingenne bagamil koftani ega sagantan kuni rogalate fanna fifama janne jalqabne mitire waaye kesan irgam makana moda genye addatti tari namni galate fattan jirayi galate fachochun nama heddu taw malu namon nidrenya kenyirratti ibba umani darbani garummo addatti waaye balo ton kase galate fatti kanjettan carra sini falado ani namangalete faddo wedo ka wagaru kessa bararakina walda kristiana wajin jara walda kristiana wajinge gessa nuti tole nuti bade tun jedin mariyanni gafa bajetin sabakalle waldan abide bara waldan chofamte mariyanni namarra relike fane bajeta kafala oji walda kristiana wajinge gessa tur amarrat kanen indegenne bulesa ko baye kan nyalladdu hidata furati bulesa ko fika duwa ga baye nyalladda baye ngalate wacu barbada kasumalle gursa ko walilan walda kristiana ke sara banne bulesa ko dajo kana kasumalle bulesa ko chaliya bidi baye ngalate facu jalladda sangun baye ne titolu ga bilbila sani to studio seninisi yalu fi yallera bakka sanjrani network ne durakisa wante fmale oto walina softani wan kan timtani sani simon timani nutti tole ture ega bakka jirtani ti tv mo a yoni urdoftu ta e
obbowaakshum bo'aabayii wajjin dabarsitanii hedduu yaadatanii isin galateeffatanii jiru nuufuradhaaf jenna. Akkasumallee maatii koo baay'ee kan hin galateeffachuu barbaadu mucaa kooti. Lammii akkasuma maatiyoos keessumatti addaanaadha. Manaa mucaa koo iftoota amaruu galateeffachuu barbaada. Maaliif jennaan ani ijoollee akkuma amma isinitti hime ijoollee baay'ee hin qaba. Ijoollee kana hin dhufne mucaan kun akkuma argiteen akka haadhaatti qomatti baattee dugdatti baattee tuun dhufin yommuu isheen tokko barattee yuunivarsiitii dhaqu isheen tokko immoo hindinii barattii kan hundumaatti qallabaaf daara dhukkuba isaaniif rakkina isaanii tuun dhufin haadha taatee mataan qabattee. Amma ammaatti ijoollee koo waan gargaarteef ishee kana baay'een galateeffachuu barbaada. Lammiillee maatii hoosiillee ijoollee koo walitti qabanii humna koo beekanii ijoollee bolaa isaanii utuu nyaatanii hin quufin utuu kan koo jedhee dhala isaaniillee hin ilaalin sadarkaan ga'anii itti bitanii barsiisanii ammarraatti mataan qabatanii bara namni ofiisaa dadhabe kana bara namni ofiisaa jiraachisuu dadhabe kana maatii amma na ga'u. Hirmaatanii ijoollee kana waan na guddisaniif waaqayyoo isaan eebbisuun jechuun jaalladha. Egaa Maatiyoosiif Lammii guddaa eebbifamaa guddaa ulfaadhaa. Abbaan keessan hawaasa bal'aa duratti daawwattoota hedduu duratti isinitti dadhabanii isin guddisanii har'ammoo ta'anii akka kanatti oolmaa keessan yoo galateeffatan hedduuf abboota hedduuf ijoollota hedduufis barumsa guddaa ta'a jedheetiin amanaa. Egaa nutis akka mo'aatti isin galateeffannaa waaqayyoo. Isin haa kabaju jennaan isaaniinis guddaa ulfaadhaa hedduu namatti tolaa. Tariiti namni addatti dhiifama gaafattan jiraa? Nama isin gaddisiises ta'uu mala kan isin gaddisiistan qofa miti. Namumti isin gaddisiise isinitti gadditanii yoo jiraate gaddisiistanis yoo jiraate carraa kanaanis. Ani gaa nama itti gadi garuu hin beeku wanti mina itti gadi garuu fi koo keessaa hin beeku egaa ammaaf waananii. Jiru. Egaa obbo Waaqshum hojii waldaa kiristiyaanaatti ijoollummaa kaastanii hojii hawaasummaa keessattillee heddumminaatiin qooda fudhattanii dhimmoota hawaasaa hedduu adda durummaan nama baattanidha. Kan waldaa kiristiyaanaas akkuma kana waan salphaa jedhamu miti waan isin hojjettanii egaa bu'aa ba'ii waggoota 50-60 daqiiqota kanatti haasa'anii fixuun hin danda'amu waan ta'eefi. Tarii wanti hafeera jettan wanti kaastanu yoo jiraate nuukaasaatii dhumarratti immoo dhaamsa ergaa dhalootaafis waldaa kiristiyaanaaf tajaajiltootaaf maatiifis nu dabarsitu. Ani hafeera jedhee waan yaadu tokko namni lafa kanarratti gaafa dhalatu ofiisaa duwwaamini biyyaaf dhalachuutu irra jira ilmi namaa. Kanaafi. Ani baran dhaladhe kana keessatti baran jiraadhe kana keessatti biyya koo bu'aa guddaa buusa jedhee yaada. Tokko waldaa kiristiyaanaa anumaan dhufte anumarraan waldaan kiristiyaanaa lamallee ijaaramtee waldaan balaqqeellee sirraa cabde waldaa taatee waldaa guddaa taatee irraa of dandeessee jirti. Jalqabaa waldaa nuyi bu'uuressine kanatu fakkeenyummaa qaba. Taasisuudhaan mana barumsaa itti ciccinee. Dhaloonni keenya jaamummaatti naftu jennee buloota anammaa galateeffadhu kanaa wajjin tijechinee hojii manaa goonee mana barumsaa gaariillee biyya keenyatti akka ijaaramuuf baay'ee manni qorichaa isteeshinii fayyaa yookaan buufati fayyaa guddaan tokko akka inni ijaaramullee goonee biyyi keenya amma moggaadhaatti qabbaneeffatee itti wallaanamee haadhotiin. Da'umsa irratti du'uu nafee busaan nama fixuun irraati baay'ee biyyi keenya illee ittiin ergateera. Kana irratti illee aarsaa guddaan kanfale. Falmiisaaf illee na erganii gimbii godina Wallaggaa gimbii dhaqee amma falmutti ga'ee beeka naannoo sun jechuudha. Ulaa sana dhufee akka inni dhaabatuuf illee qoodan qabaa. Mana barumsaa ijaaruuf illee manni barumsaanii keetoo barsiisaa turan babbaadhoo waa kan jedhamu amma kutaa jaatee ture. Akka kutaa 8tti banamee ol guddatee ijoolleen yabalattee fagoo dhaquu akka hin dandeenye moggaa kana goosuu kana keessaallee teenye haasofne hamma kutaa 8tti akka inni banamu carraaqee guddaa goone jechuudha.
kana geessan lankooda qaba. Kanammoo dandeenye miti waaqayyoon na dandeessise. Beekes miti waaqayyoon na gargaare. Amma kana hundumaa gooneerraa. Kanan dhalootaaf dhaamsa dhaamuu barbaadu dhumarratti yoo jiraate. Akkas jedha namicha tokkotu baay'ee ijoollee lama godhateetu biyya ormaatti gale. Biyya ormaatti gale nan galaa adaraa dhaamsanaadhaam jedhee nama gaafate. Ati qarsaa qarataa ollaatiin qabdu balbalaan qabdu jedhe. Maa inni qarsaan qarataa innaan jaarsa biyyaa jedhe. Qabaa jedhe. Meeshaa keessa gaafadhu jedhe. Dhaqee abbayee nan galaa biyya kooti galuun barbaadde maallaa dhaamtaa jedhe. Waan sadiin sii dhaamaa jedhe. Tokko dhimma si keessa sin gashire keessa hin galiin. Lammaffaa kutaa dheette karaa bu'aa bahinnee fiixaa nan baay'ate karaa kutaa hin deemne. Dafeen bira gaa'ite. Sadaffaa daftee tarkaanfiin fudhatiin. Kana duwwaan sii dhaamaa jedhe. Namichi kun kana fudhatee ka'ee gaafa dhaqee dhadhu itti dhiyee mana namaa bule. Gaafa mana namaa bulu. Haati mana namicha bira buluu sun mataa ishee rifeensa tokkittiidha. Maali rifeensa mataa ishee tokkoo uumama moo jedhee gaafadhu waan keessa siin gashiine keessa hin galinnaan jedhe. Hin bule afaan isaa qabate. Ganama namichi sun geggeessee karaan ga'ee namichi dheenna waashaa kana laaliyedhe gaafa laalu mataa namaa keessa guuteera. Kuni hundumtuun warri mataa as argitu kuni rifeensa mataa koo gaafateetu mormi isaa cite. Ati garuu waaqayyo si baase. Gorsina gargaareeraa jedheen darbee nama sadii hojii wal ergee asiin laga baanee ceenaa jedhan. Kutaa dhalaa ganaan ceenee gamatti baanaa jennaan lakkee ani karaa kutaan bahinnaan jedhameera. Jireenya muummee irra gaafa naannoo shiftaan achitti isaan saamee wayyaa irratti ciree isaan hin jiran. Gorsina oosheedha. Gaafa mana bira ga'u ijoollee nama lamatu walirra ga'ee nama tokko lola. Ajjeesuuf cunqurfaniif dhiisaa dadhabee tarkaanfii fudhachuuf jedhee daftee tarkaanfii fudhatee naan jedhee jaarsina gorseedhee itti boobsee garaagara qabee gaafa gaafatu warri inni rukutuuf harka ol kaasuuf jedhee ijoollee isaati. Kanaaf dhaamsa dhalootaaf kan hin jedhu qobsanii dhaabachuun gaariidha. Waaqayyoof jiraachuun murteessaadha. Barri nuyi keessa jirru. Kun bara chaalenjii qabu bara rakkina qabu waan ta'eef dubbii waaqayyoo dhaga'uuf dubbii waaqayyootti jiraachuun murteessaadha. Dubbii waaqayyootti hin jiraatamu taanaan akka nama lafa dhaqu hin beeknee ta'a. Kanaaf dhaamsaan dhalootaaf qabu wallaga'uun waldaa kiristiyaanaa dhaga'uun abboota waldaa kiristiyaanaa dhaga'uun baay'ee barbaachisaadha. Abboonni waldaa kiristiyaanaa immoo dhaloota kana hambisuutu irra jira. Baay'ee murteessaadha. Waldaa keessatti hundi jabaa kana hambisuudhaaf abboonni waldaa kiristiyaanaa irratti hojjechuu barbaachisaadha. Wangeelli kun lafa qabatee dhalootatti hin darbu taanaan yaaddoodha. Waldaa tokko keessa namni dhibbi shanfaa jiraa nama dhibba tokkotu wangeela qabatee dhaqa. Namni dhibba furfaa wangeela baateen dhaqa. Wangeelli murteessaadha. Gooftaan keenya Yesuus Kiristoos kan inni ittiin seexana afaan qabachiisee forfee baasee wangeelaan caafamee jira hin dubbifneeti. Caafamee jira hin dubbifneeti. Ittiin jechuudhaan afaan qabachiisee jechuudha. Kanaaf raajummaan hin darbaa. Waan hundumtuu hin darbaa. Kan hin dabarre dubbii kooti waan jedhuuf dubbii waaqayyoo gadi fageessanii hundeedhaan waldaa kiristiyaanaa keessatti lafa qabachiisuudhaaf abboota amantiirraa baay'ee barbaachisaadha jedhee yaada. Dhaloonni kunis dhaga'utu barbaachisaadha. Dhaga'utu barbaachisaadha. Hin dhageenyu yoo taane. Dhageenyu yoo taane balaa guddaa waan jiruuf abboota amantii dhaga'uun dubbii waaqayyoo dhaga'uun walirraa baruun baay'ee hojjechuu beekumma. Bara kana xinnoo anaan akka kootti kan natti hin tolle namoonni hojii hojjechuu badaa dhimma isaan qabanii hojjechuu murteessaadha. Waldaan kiristiyaanaa keenya gaafa dhufte hafuuraa fi foon wal faana kan ijaan barsiifte mana barumsaa fiddee dubbii waaqayyoo barsiifte mana qorichaa fidde.
kanaaf namni jiraachuudhaaf of dandee jiraachuudhaaf of dandee keessa darbuudhaaf hojjechuun barbaachisaadha. Hojiin boonuu hin qabu. Hojjechuun barbaachisaadha. Kanaaf annaamsa hin qabu kanuma hin jedha gabaabaadhumatti. Guddaa galatoomaa egaa waan ajaa'ibaa nuu kaastanii waan dhaloota hundumaa fayyadudha. Egaa Waaqayyoo umrii dheeraa isiniif laatu fayyaataa. Eebbifamaa guddaa galatoomaa isiniin jenna. Isinis maatii keessaniifillee umurii dheeraa nagaa guutuu isiniif laatu jechuun jaalladha. Akkasuma isiniifillee TV moo'aa akkasitti na kabajanii asitti akkan sagalee kana dubbadhuufillee kan na fiddan baay'een sin galateeffadha. Akkasuma istuudiyoo kana keessa karaa garaa garaa nu gargaaraa kan jiran hundumaa Waaqayyoo sinaa eebbisu jechuun jaalladha. Eebbifamaa ulfaata. Egaan kabajamtoota daawwattoota TV moo'aa nama guddaa waliin turtii taasisne obbo Waaqshumaa Teessoodha kan isaan jedhamanii muuxannoo isaan nuu qoodan bu'aa ba'ii isaan waggoota dheeraaf dabarsan irraa waa guddaa akkasiin gumaattan homaa shakkii hin qabu. Ijoollota isaanii hiriyoota waliin waldaa kiristiyaanaa dhaabaa turan galateeffataniiti jiru. Isinis akka wal galateeffataa jirtan dhiifama wal gaafataa jirtan qophii kana hordofaa homaa shakkii tokkollee hin qabu. Qophiin galteewwan sanbata moo'aa gara biroon garuu kan itti fufanidha. Kan isaan ta'anii keessummaa koo galateeffachaa gama ogummaa kaameraatiin ammoo surraa ishee dhibbisaa fi quubsaa Tasfaayidha kan waliin turtii taasisanii animmoo Efreem Malkaamuutiin turee torbeessaa wal fakkaataatti keessummaa yeroo galateeffannaaf dhiifamaa biroo qabadheeti kan hin dhiyaadhu. Agasitti nagaan.